Assalamu alaikum ya ummata kenya akam naga qabdu kandiho fagenya ama hindubatu garu afan kenya gubban naga qab namada kees kenya enyutti himan namada kees kenya nuuf banamen jiru radio madana kenya isatau bara me doktor kenya yaada murada saqotta galman kenya adutana kees siya gayom kenya gaddisa jarande kotta jalatenya radio madana kenya bara gaddisa kenya jiruun ammatti jirru kun nuufaa ta'u fakkeenya miidiyaa takka dhabne kan dubbatu waan keenya raadiyoo madda nageenya abshir kaayyoo kee galmaan keenya raadiyoo madda nageenya nuufaa guddisu rabbiin keenya waan diinni nu godhe hubadhaa meeyaa nama ofumaan horii baatii hamaa godhee nu hima miidiyaadhaan lallabu kan isaaniin dhagayama mootummaan ammaa kunis hin kijiba isaanuma waraabessi harree doote irratti wal waama amaari dhugaan beeku kijibatti wal waama ofii miidiyaan qabnu dhugaa maaltu nuuf hima kijibni gatiin qabne kanaaf nutti gangalfama badii takka malee kanumaaf taane akkama miidiyaa nuuf dubbatu qabaachuun bar dirqama miidiyaan dhukaasa qawwee caalee jiraa bara ammaa raadiyoo madda nageenyaa miidiyaan keenyasuma kottaa ilmaan walloo duubatti hin jedhina qabeenya yoo taates wamaan qusatina dhiiraa dhalaan kaanee miidiyaa badhanna haguma yoomsii miidiyaa uummataa kadhanna raadiyoo madda nageenya si qabeenya kamsi booda keenya atumtuu bar qabeenya keenya dhagahaayaa uummata keenya miidiyaa dhabuun kun xiqqeenya si haga yoom xiqqaannee teenya lakkisaa mee wal dhageenya haa barsiifnu daa'imman keenya haa kabajnu mee beekaa keenya haa guddifnu mee aadaa keenya akka dhaalu dhaloonni keenya oromoota walloo seenaa guddaa qabnaa hin irraanfatinaa diina jidduu jirraa of hin dagatinaa dhaaba abbaa takkaa ammoon abdatinaa abdatamaa rabbi tahuu hin shakkinaa injifannoon keenya ikwaanii abshiru yaa oromoo walloo laphee koo yaa tiruu keessaa namni lafee baase hin jiru tokko ummanni walloo dhaabni ab hin jiru kan beeku ni beekaa kan beenne haa baru yaada kiyya har'aa kanaan haa xumuru alhamdulillaahi kan rabbiitti faaruun yaada siniin ga'ee waan garaa koo jiru kan maqaa kiyya hin beenne afwan walaa barru aliishee husseenii dhodhoshaan hin jiru dhiifama naaf godhaa dogongora jiru kan hin dogongorre rabbi malee hin jiru yaa rabbi hirkoon keenya barsi malee hin jiru assalaamu alaikum waraahmatullaahi wabarakaatuhu kanaan haa xumuru.